Meenyuun obboleessa dhabe adda obboleessa mana hidhaatii nabaasun dhabe obboleettii mana hidhaatii nabaastun dhabe suudinaan erga dhanba'ee maallaqa naabidee dhufte naabidii kottu jedhee niin ture narraa nabii nadaraa suudinaa jedheen kadhadhe iyyaatiin ba'e nan adoode gaafa poolisii arguun adoode Oromoo madiin kiyya maalinni ilaala aduun obboleessa qabaadhe adda mana hidhaa dura siinaa dhuf aduun obboleettii qabaadhe mana hidhaadhaa dhufte madiin kiyya mindinnaw xabaatee mindinnaw Oromoo madiin kiyya maalinni an Oromoo miti Oromoo kiyya me malin balleesse haadha kiyyatu arrafamte anatu arrafame haati kiyya salamtu naan jedhan okay haadha kiyya jedheetiin bo'e daggaamaa goonni kiyya haadha kiyya yeroo baay'ee haadha gootiin arrafam baraan poolisiin nadhuma homaan qabu badiyaa qabamtu homaan qabu naan jettan garuu mana hidhicha argitaniittu bakka itti dhamtanuu agartaniittu maariyaamo wallaahi mana hidhaa biyya kanaarra du'u wayya du'anii qabaramu wayya mana hidhaa masiriirra du'anii qabaramu wayya nama gubaa saabee kun dubbata Oromoo tamaam inni beektanii asirratti aslii faana wajjin saahiba innillee jaartii gargaaree dhufe poolisii mana dirasitti badiin koo maalinni Oromoo badiin kiyya kun maalin balleesse yaa Oromootiya nan qaba nama gaarii nan qaba obboleeyyan fageenyarraa nan beeka har'a garuu gisee nan garagar ani Oromoodha ijoollee tamaam Oromoodha jaartiinsa Oromoo akkamiin talti Oromoo tokko kan obboleessa qabne kan obboleettiin qabne kan biran qabne qabamtee mana hidhaa seenti Oromoo maali badiinko baadee mindinoo nanate bonan bute nanan rabsee moo onneen na dadhabde wallaahi duraanuu na dhukkubaa an fayyaan qabu suudinaan ni beekti har'a irri barrarama na dhukkubaa jira jenna kottu kursiisii hojjadhaa naan jette kottu yoo barbaadde mana hakimiillee si geessa jettennaan aya jedhee tanaan birrii ofirkaan qabu amma jennan kottu ansiin keessa naan jettee isii bira dhaqe waa nyaadhee waa dhuge kennaan achuma yaa Oromoo kiyya poolisii nutti fidanii dhufan natti fidanii dhufan badiikoo maali badiinuma kiyya naa hima Oromoo edaanii jechuudha namani qaba garuu namoonni narraa fagaatanii jiran maaliin godhare obboleessa kiyya sakamitti himadha obboleessa kiyya sakamtu dhufee himimmaan kiyya naa akka obboleessa kiyya sakamtu na cinaa dhaabbata wallahi an badiikoo maali badii kiyya wallaale Oromoo badii kiyya takka wallaale yaa Oromoo badii kiyya takka badii kiyya takka qabamus gada booda rakkoo qabu garuu Oromoo rakkoo takka qabu aduun adda nama biraa qaba adda akkanan ta'uu danbeeka
kiyya maal haadha baatee sodaatanii kan anatti poolisii fidan. Haadha baatee sodaatanii anatti poolisii fidu maal jechuudha? Silaadha obboleessa takka qabaadhee mana hidhaatti naa dhufa. Obboleettii takka qabaadhee akka suudinaan dhuftee ganda keessa deemtee mana hidhaatti na barbaadde. Anachitti gangaladheetiin alaraa na baasa. Ani biraan qabu yoo ni dhabe. Obboleessa tokkichaan qaba. Obboleessa koo ijaan argee hin beeku mannaa taasisuu jedhee. Birri isiniif hin dabala jedhee. Harka birrii baafur qaba. Birrii baafur sanatti kennee bahe. Oromoo badii kiyya ምንድን ነው? ጥፋቴ ምንድን ነው? ኦሮሞ badii kiyya maali? Badii kiyya wallaale. Badii kiyya wallaale. Badii dhuma kiyyan barbaade dhabe Oromoo. ምንድን ነው ጥፋቴ? Badii kiyya kun maali? Keessi kiyya xaliila ta'uu isaatti. Namni akka gootii fatanaa arguu ni jira. Namni akka gootii garuu jirtan. Wallahi jirtan. Sudah Oromoo. Ani senjata akka durii akka diara gabbe imbo akka durii gabbe rakkina gooni wadhu. Namni leenjadu nan oofadhe jedhu gadheen jira akka durii maddeemu. Nan ukkubu sokin jira. Dhabee na'u sokadheetiin jiraadha. Ogadheetiin jiraadha. Ani namatti imbo maaliif Oromoo takka Oromootti bofidde sanu dubartii takka dubartii obboleessa qabdi. Dubartii waan takka biraan qabdi. Nama isiirraa dubbatu hin qabdu jedhanii mana dirasitti poolisii mana hidhaa galu jechuun anu waan jedhaa Oromoo naa himaame. Meenaa hima Oromoo ani si malee waan qaba. Annan gubu biyya galuun. Biyya gubu Oromoo. Garuu biyya galee nan maraadha jedheetani. Maaliif manaadha kiyyaa yeroo argu mana duwwaattiin galaa biraan qabu jedheetani. Galuun dadhabne an biyya kooti. Qabamee galus normaali. Rakkoon qabu. Isin yoo galtanii haadha abbaa qabdan, fira qabdan, obboleessa qabdan, maatii qabdan, nama itti oomsuun qabuun. Nama naannoo laaluun qabuun. Mee eenyuun dalaala? Yoo haadha koo qabrii jira, yoo abbaa koo qabrii jira. Mee eenyuun ni garagalee dalaalu Oromootiyya. Mee Oromoo si malee maalan qabaan? Maali badiin koo? Biyya galuun nan dhibne, hidhamuun nan dhibe. Wanta akka nan dhibne hidhamuun nan dhibe. Akkamitti dhalaata akkamitti poolisiidhaan na qabsiisan. Wayyaadha koo adda jiraattee wanta akkanatti fakkaatu. Qabriin haadha koo nyaatee aduu na nyaatee jiraatee jedhee addaa. Namni akka kiyyaa poolisii sodaatu hin jiru. An poolisii magoota sodaadha. Jismiin naroome narrifadhe. Hidhaan yaadadhe. Miknyaatuun nama hidhamee bahu. Nama hidhamu nan beeka. Ana mana hidhaa nagal jedhii moo. Ana mana hidhaa nagal jedhii obboleessa takka mana dhufuun dhabee bara. Obboleessuma dhufe. Giseen garagalu namni tokko hin jiru isiidha. Jaarsisii fiigaa dhufeef. Ana nama dhufuun dhabee Oromoo aduun haadha qabaannee rakkoon qabu hidhameetiin biyya kiyyatti gala. Ana haadha qabu, ana abbaan qabu. Cabanan cabneesin. Wallaahi namni tokko hundi keessa fatanaa ni qabdan, hundi keessa rakkina ni qabdan. Namni akka kiyyaa rakkoo qabu garuu hin jiru Oromoo. Sinitti dhimame. Obboleeyyan baay'ee qaba. Obboleeyyan na gargaara. Yoon beelee kan itti boo'u. Ni beektanii iluu, ni beektanii haashaashee, ni beektan jara sooree hunduma jara dooktaraa sirraa ni beektan hundinuu na qaqqabani garuu. Yeroo baay'ee jechuudha. Isaaniif jecha yeroo namni na arrabsu gadi jedha. Kaleessa bakka natti jabaateeti. Arrabseen. Na arrabsiin haadha kiyyaa arrabsiin ani arrabsi. Arraba badaayyuun arrabsiin. Madiin koo maali Oromoo. Naa himaame cabanan cabdanii. Namni hundi ni caba. Namni hundi ni guba. Namni akka kiyyaa addunyaa kanarratti maddalamaa jiru Oromoo. Hundi keessa rakkoo ni qabdan. Namuu. Ma Ameerikaan jiraati, ma Kanadaan jiraati rakkoo cimaa qabaachuu dandeessa. Garuu akka gootiin cabneesin. Garuu akka gootii rakkoon argine rakkoo googbanneesin ta'a. Asirratti dhufee bashadhan ajandaa naman godhadhu naman tuqu. Fidanii aanaa ta'e laayivii geemii taphataa ruwaadha baatee hojii. Suudinaa
torbeto ko suragi yalattaf dani ay mucajji sana anjettana achi booda garagaltanii nan laattan maallaqni keessan nan baasu maallaqni isin wali buustanii nan baasu maallaqni miileenni nan baasu mana hidhaa kana sini gale birrii baabur qofan qaba adara bin jedheen bo'e adara miila isaatti gube haadha qabdaa abbaa qabdaa bannaate obboleessa tokkichan qaba nan dabarsi si dabarsina naan jedhan bakka basaxiin jennaan jiraachi dabarsa isin dhaabbattee naarrabsi jaarsi dhaabbatee ilaala giseen akkana garagaru ana bira homaan jiru homaa kan naaf almatu hin jiru mi'a eenyuun naaf almatu hin jedhe mi'a hidhuun atu as jiraate addan jedhe atu obboleeyyan koo jara hayaat as jiraatan hin jedhe hunda jaraan maqaa dha'ee boo'ee achitti suudinaan na barbaacha dhufte yoo maallaqaan baasan jettee maallaqa bidda dhufte suudinaan achitti isii tokkittiin na barbaadu dhufe namichi masgaba keessa galeera maqaan kee si galee naan jedhe kana booda jara arrabsitee naan jedhe si galee kana booda bakka guddaa si dabarsina naan jedhan leeshbaa maali dilli kun ምንድነው በደሌ ኦሮሞ በድንግየ ማለት ዱዌና ቦሰኒሚ አቱን ዱዌና ቦሰኒሚ ኦሮሞ ስኒጋሌ አዋን ተገዝን ዲባ ሲላደ ጁራ አኒ ረጎን ቀብ ስኒጋሌ አነቀበ ቦሌ የንጋሪ ጋሪ ገሩሞ ወኒ ባዜነ ዱበጂዜ አመዝ ነቲ ቢዱናም ቤካ ገባቴ ነይ መቴ ጃኒ ነፍዱሚ ሀቀበሙ ዋሴን ገሩ በገዳ ጌሰኒ kanuma sin dhaggeessisuudhaaf kana booda ani badee ani qabamnaan jechuudha jaruma sini galee nama takka ani namallee tokko namallee arrabsu jara jechuudha sini galee ani keessan na dadhabe ofii kiyyaa na dhukkuba jedhee namatti ni maddu fuula gooni qaddeetiin dhufee as ta'aa jira. argaasiniin hin jedhu warri golfitanis yoo jiraatte warri hundi keessan warri natti golfitan yoo jiraattan cabanaan arga kufanaan arga waan akkasiniin hin jedhu waan takka illee isinitti hin dubbadhu waan takka nambaa ammaaf sinii gale nambaa yaa ambaan barbaade dhufee na qabsiisu mirga isaati kana booda sinii gale waan takka narraa dhabu waan keessa qiyya jiru dubbadheetiin jiru ani nan rabsinee ragaa qabaa dhabaatee ragaa qaba screenshot ragaan qaba sinigal ani dubbadhu kana caala garuu intala oromoo intala obboleetti ofirqa or biraan qabne takka akkas gochuu jechuun baay'ee nama gaddisiisa baxaamitti nama gaddisiisa sinigal baxaamiin nama gaddisiisa waan takkan jedhu waan takkas hin dubbadhu waan takka bakka waan takka gilmaa takka illee dubbachuun barbaadu sinigal saatiin isin gastii naquun qabu maaliif anoofiifu mataan shirna jedhee jira shir sinigal shirrii ni beektanii mataan kiyya nama maraatee jira akka nama maraateettiin jira akka nama fayyaattiin jiru sinigal ani abbaa fedhee jechuudha abbaan fedhe kana booda na qabsiisnaan homaa natti hin fakkaatu homaa takka garuu isinitti himuuban onkee atuu namni jiru adaan jiru jechuudha gisee namni duusilaa isin beeka waan isin gootan isinii gale akkasii galatooma homaa takka waan takka isiniin hin jedhu waan takka kilmaa takka isinitti